Ahla wasaalan, awwaadheetiin si bira dhufe, akkam jirta? Eenyu si yaame? Siin na yaame, kottuu jettee na yaamte sagalee Abu Hariifaan. Hay, ana moo? Wallahi billahi silleen si yaamne haa? Astaghfirullah jee. Ammaan si yaamne naan jettaa? Obboleessa kiyya, ni dogongorte, ani maqaa keetis hin beeku, sillee hin beeku. Osoo maqaa kee hin beekne ani akkamitti si yaama? Karaa hoggaa deemtu taakkoo dheertuurra dhaabbattee, akkasuma deebii huccuu haphii akkana qaama keetiin maxxanu uffattee, qaama if qullistee hoggaa karaa deemtu, akka nama saree dhiigaa buuqatteetti hidhii xiqqoo tanarra libbisii godhattee gisee akkana karaa deemtu. Ani isiniif oppiniidhaa, koottaa na dubbisaa jechuu keetii bara. Ani sanumaan naa galeetiin si dubbisuu dhufe. Are you crazy? Sii maraattuun akkana qullaa karaa deemtu. Obboleessa kiyya, yoo ana xabbasuuf barbaaddes ta'arraatu siif hin taane. An si xabbasuu, obboleettii, yommuu ka dheeraan si garan galchu. Eejii kee barbaaddadhu haya. Taakkoo irra dhaabbattee bar nama kufuu deemu fakkaata. Ana moo? Fuulli kee nama nagayaa fakkaata. Garuutu ijoollummaa si jiraati, obboleettii tiyya. Haalli itti jirtuu fi akkaataan itti deemtu kun sirrii mitiiti. Alaayii dhufte moo qalbii teetu biyya alaa jira, istaayila biyya alaatiin deemta. Tun aadaa keenya miti fakkaata fa'a. Ana gorsuu barbaaddee yoo taate siif hin milkooyne, okay? Deemiti ijoollee keejii barattu gorsi hayyee. Maal qabamee yoo akkana sattalattee karaa deemte? Amma booda siin abaara, okay? Anaa abaarta? Ani immoo abaarsa siif hin qoodu, obboleettii. Siin eebisamee amiin naan jee. Jaarsa gaarii qoonqoo hedduu nyaanne. Amiin. Makiinaa bareedduu beenzila hin nyaanne. Amiin. Gamoo dheertuu tatira kan nyaanne. Amiin. Hin geenye. Atis akkanas si maraachee karaa si oofu rabbi si akka calchu. Tunis hin geenye hayyee. Salaamu. Waalaikum salaam, akkamii, nagaa? Nagaa. Fayyuma qabdaa? Fayyaadhaan. Nagee. Oo, har'a ni urgoyte. Maali, shittoo ofirra cabsite moo ni dibatte? Fi cabsuun laaftu. Silaa bikka shittoo daakan silaa jiraate. Qilleensa daakanii nuffutuma hojii gabbaan siin jedhe. Maali moo jabduun akka shittoo ofirra cabsitu kasi goote kun? Bissii ajaa'ibaa takkaan baallamee jira har'a. Iddoon dhalaa wajjin baallama qabda. Nuti bar ganamaan ajrii meeqa dalaganne iidaan. Hai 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 hai. Tanammaa namuutu bar ajrii dalagatee jira, guyyaan iidaa ni beekaami. Dirree iidaa deemee salaannee du'aa'ii godhannee bichi guutuutu ajrii san dalagate. Ani san hin baanu. Kuni dirqama namuu hundarra jiru. Kaniin an jedhu warri harka qaqalleeyyii ta'an, warri isaanii dhibeelee adda addaan warri irraa du'an, akka HIV dhukkuba adda addaan saaxilamanii du'an, isaan kanaaf gargaarsa godhuudha ajrii guddaa jechuun. Itti aansee ammas warri gurguddaa umriin isaanii 60 70 ta'e, warra dalagatanii harkachuu hin dandeenye kana gargaaruudha. Har'aan tana bar guyyaan ayyaana ni beekaami. Ayyaana Arafaa jechuun immoo miskiniinis tujjaarinis hundinuu wal qixaati. Namni meeqaantamiitu hoolaa qalee miskiina mana mana geessaaf namuu quufee jira. Miskiina sanii miti kan hin baanu. Iddoo miskiina kan baanta. Miskiina ala bahee kadhachuu haa qaanfatu kanaan baana. Yeroo ammaan tana keessatti barnoonni hundinuu banamuu jira. Tanaaf warra harka qaqalleeyyii ta'an. Dabtaraa fi yuunifoormii kan qabne jira. Oo, na dhagaye, na dhagaye, na dhagaye. Amma laal, an baallama cimaan qaban, ni dhageessaa. Urgaan kun kanarraa agartu kun dhalaa takka qaama qofaan osoo hin ta'in urgaanis gaggabsuu qabda jedhee itti yaadee akkana urgaa'ee baallamaan qaba. Saniifuu na dhageessaa, obboleessa kiyya. Atis guyyaa akka kiyyaa kanatti jabduun si qabattee baallama qabdu moo gaafa san ni irraanfattee isaa. Nagaa. Nagaa. Fayyaa. Maal immoo haga ammaan tanaa si eegaan ture. Jaalala keetii fi yeroo tiyya eeggadhee si eegaa ture asitti. Ati ammoo yeroo kan hin eegganne akkanumatti hafte. Maali, mee eenyu badii qaba ammaa namooti? Oh my God. Hai. Atillee sa'aa kee dura dhufte. Anilleen sa'aa kiyya eeggadheetiin dhufe. Kanaafuu anis atis badii hin qabdu. Jechootuma kee kanatu garaa kiyya na raasaa. Maalii deemi? Okay, har'a Iidaa Idul Afiyaa. Garuu mee kennaan siifin kenna naan jette. Kunoo kennaan. Oh, boorsaa naa bitte. Boorsaa osoo hin ta'in wanta keessa jiru kan isii fide. Okay, kennaan boorsaa keessa jira. Maali garuu? Mee maali tilmaama? Tilmaama, tilmaama. Shittoo? Haay, shittoo dheengaduma siin finne. Hin fixxeessan. No, yoo biraa haaree naaf fidde jeeti. Shittoo miti. Okay. Dahaba mormaa? Ka guraa? Ka funyaanii? Ka ijaa? So, what? Dahaba mormaatii fi kaan yoon arra sii bite, guyyaa cidha keenyaa maaliin sii bite? Okay. Duba maal? Kana ogaa galtee keessa laalta. Okay. Surprise siif ta'u. Thank you. Hay, kanaan tiyyaatuun. Kanaan miti, lakki. Kanaan tiyyammaa akkana waan godhu. Kanaan tiyya akkana godhu. Walli isuma fakkaatti hudduu duubaan. Hay, dhugumatti waanaan. Lakki, isumaa na bira deemtu. Iyyaala gandaatiin kun ni beeksisa. Kara qabee wallee. Ee, ni beeksisa. Maal nama jalaa qofi. Garuutu kennaa yeroo hundaa'u anumaatu siif fida. Ati hoggaa kennaa bittee naaf kennitu, ani immoo jaalallaan sii kenna. Ni maaluma irraa fedha. Ni maaluma jaa. Hay. Inumaa ol dhungatanii. Inumaa ol dhungatan. Tana maa obsuu nan danda'an. Hin dhaqaaf. Ammaan dhaqaaf. Dhiiroo. Firasii yoo ta'e yoo. Obboleessa yoo ta'e yoo. Ilmaan adda addaa, ilmaan aboo yoo ta'e yoo. Maaliin beeka? Wayii dhiiroo. Hay hay. Tun maal natti hin fakkaattu, numaan dhaqaaf malee. Laal, maal seeta haniyyee? Namni wal jaalatu tokko kennaan inni walii fidu waan addaa. Hay, maali ani tiyya wanni inni arku kun maali? Maali, maal taate? Maali gurbaan kun? Ajaa'iba! Kun ka akkami ajaa'iba! Mi maal jetteeti gaame? Mi maal jechuudha gaa kun? Yookaanuu fira ta'uu mala, yookaan immoo obboleessa ta'uu mala. Garuu immoo akka biraan shakku. Mee dura qabbanaame mee. Akkamittiin qabbanaa'u gurbaa kana kun arku? Gurbaa kana jechuun maraataadha. Maraataadha. Duba maraataa maal si jalaa godha? Wayyaa. Maraataadha, dheenya kana misiyoon irraa bahe. Misiyoon irraa bahe. Ee, akka fayyee fi akka hin fayyine xiqqishoo check up godhuudhaaf. Dubaati siistarii. Sistarii irraa bahee. Wii qajeelaa. Duuba maal si jalaa godhe duuba fira keetii maali? Amma san irraanfadhuuti mee dura akkamii nagayaa fayyaadha naan jettu? Haya aniti nagayaa fayyaadha. Akkam jirtu? Ajaa'iba ni dhungataasa. Hayi. Aarsaa fi gadheessi gaa maal? Uff deeme. Jee jee. Duuba maali akkanatti akkana fuula kee kasala fakkaate maali narraa gurraachomte bara? Ee arraan tana laal haniti kannaa siin madaalu ka guyyaa ayyaana iidaa kanaaf siif kan nu barbaada. Magaalaa tana keessa bikki takka naaf hin hafne siin jaalaan taa'ee waan jette kooniin jette bikki takka naaf hin hafne barbaadee dhabeetiin si deebi'ee dhufe. Duuba osoo kennaa naaf fidin dhufte. Lakkii atummaan waan ati barbaaddu waan ati feetu si fuudheetiin si geessee laal markaba feetu xayyaaraa feetu hamar feetu waanuma ati barbaaddu. Way maraataa. Mee akka ummaan irraa ta'anii xiyyaarraan tana ani waan manguddoon jettu maqmaqsatti hin dhageenye yaaniin xiyya. Maraataa fi saree ija keessa laalanii jechuun dhageenye. Way saree ija keessa laalanii hojii haasoo Saqoyya maal baluma akkamii har'aan tana kana mudatu. Osoo na dhaabbadhu dhiirtii akka kiyya. Eenyu dhiira? Kunoo kuni dhiiraami. Maqaa dhiirummaa isee fudhate malee kuni dhiiraa miti. Akkam. Ani hoggaan akkanatti bira dhaabbadhullee anaa tanaa dhiira moo dhalaadhatti addana. Si huumo. Ajaa'iba. Si galee amma? Inni maal sii tahaa? Inni obboleessa kiyyaati. Obboleessa kiyyaati. Yaa. Obboleessa keeti. Obboleessa keeti. Yaa obboleessa. Haa duuba maaliif waliin nu dhodhoyta? Siif hin galin malee duraanuu akkasuma jechuudha. Okay, maal si jalaa godha? Gurbaan kuni hogguu dhalatirraa eegalee sammuu isaa xiqqishoo rakkina qabdi. Ajab. Jechuun gawwaadha. Har'a iidaa miti guyyaan. Ee. Shugguxii heeloo marabbaa ittisan naaf bitii naan jedhe. Duuban bittuu fi Taayiwaan deetti Taayiwaan jirti. Si dhaabee ani akkamittiin Taayiwaan dhaqame? Oh my God. Amma yoo bitteef malee akkami dubare? Way haniti an guyyaa ayyaana kanaatiin isii wajjin bashannana jeetiin akkana yaadu jira. Dhiiroo maraataa maaluma jaalata? Akkam godheetiin jalaa hambisa? Wuy mashaqaa. Mee maraataa kana duuba akkamiin godhame? Qunxuuteetiin adda baasamu? Akkamiin godhu laata maraataan kun maal jaalata? Hay inumaa moo? Obsa fixadhee kama amma fa'a obsa fixadhee maraataa miti waan fedhe haa ta'u misiyoonuma sanitti hin deebisa. Mee ammaan tana isaa irraanfadhuuti sagantaa ayyaanaa arraan eessa kabajname? Oolmeenni keenya haaraan tanaa piroogiraama kan qabate sagantaa teenyaa wajjin wal qabate feetu iddoo bashannanaa feetu hoteela adda addaa feetu bakka barbaadde hundaa deemee achi bashannannee. Maraataan kun inni dummeessiname ani keessa kunne akkamiin godha mee mee naa himi akkamiin godha? Ah, aboo gowwaan kun heddummeesse. Maal shugguxii yoo barbaadde heloo barbaatan jettu jee Taayiwaan dhaqee bitatu. Maali gurbaan akkanaa? Ani tiyya amma maraataan kun inni dummeessine keessan kunne. Hay maraataadha ilmoo gandaati jee sii himti. Duuba haala kanaan akkamitti jalaa hafname akkam gooniif jalaa hambisnaanii tiyya. Jalaa bannu yoo jalaa bannes nu jala dhufaa. Ati hin dhageenye maraataa fi saree ija keessa ilaalanii. Mee ammaan tana ta'e isaa dhisiiti. Hedduun si yaadee bara. Ani illee si yaadeetiin jira Abrahaanii tiyya garuu immoo yaada kiyya maraataan kun na harkaa facaase malee diigee adda diigee isaa diigu isaa facaasu. Ati maraataa kanaas si yaachisin. Ayyaana isa kabajna. Ayyaana haala miidhagaan haala bareedaan kabajnaa irraan tana bikka ati barbaaddetti. Aboo maraataa. Aboo gowwaa. Dhaga'i ilaal maraatummaa ta'e tana misiyoon deetee fixattee. Atiis gowwummaa ta'e tana shugguxiin marabbaa jettu san Taayiwaan deetee fixatte. Ani biyya mana misiyoonii moo isiin maali piraaktisii irra baata. Ani hoo ture gowwaa taphachiisaadha. Saboo maraataan hin fayyu jaanii duraanuu wayyaa malee. Akkami bareedaa ta'e. Nagee qabdaa? Nagaami. Maali Fayyaa qabda? turte? Maali nama wal lolillee addaan baasuun beektu? Uummata kana moo? Ee. Suwaabaan dalagadha je'eeti isaan jidduu seenna. Edaanu lamaanuu maraatota. Haay maraatota? Yaa. Akkas taanaan hin deemu. Anii tiyya. Fudhatee jirti. Fudhatti. Fuutee. Fudhatee galee sirbaa gammadaa taphaadha malee. Gurbaan miti yoo fudhatee galee sirbaa gammadaa taphaadha malee. Laal. Anis gawwaa miti. Atis maraataa miti. Osoon sagantaa meeqa qabu sagantaa siitiif jeeyaan kan namni hasanaata meeqa dalagachuu jiru ka saahibni kiyya waa meeqa hojjechuu jiru. Miskiina meeqa gargaarra waa gargaarru osoo naan jiru ani immoo akkanatti yeroo tiyyaas qisaas godhee akkana qaanyoo yaarra gawwaa na goote. Kennaan arraan tana bitee isii kanne kana. Silaayiin haawwan keenya kan umriin isaanii deemte, kan nam takkallee nama gargaaruu hin qabneef waan takka itti godhe ajrii Rabbi irraa dalagadhe silaa gaarii. Ah. Hanaan dhiisii umaatii miti na hatte ati hannaani. Hannaan isiitiin bita jee silaa deemuun kanaas dhugaadha waan saahibni kiyya jee sun miskiina meeqaantamii jira mana keessa ka waan nyaatu hin qabaanne. Ka waa takka illee waan nyaatu mana keessaa hin qabaanne Iyyoob isaafiin isaaniifiin amma booda waaniin qabu kanna isaaniin gargaaruu qaba. Ofiin tarabeeti. Maali eessan naan deemta? Kottu deemi kaa. Haa eessaan deema? Hanga ammaa kennaa kiyyallee naaf hin kennine. Kannaa maali? Kennaan sii kannaa naan hin jenne? Kannaa bar kan namaa kannan nama jaalataniif kannaa namaa kannan. Duba ati anan hin jaalattu? Ani sin jaaladhu. Tanin jaaladhu tono. Bareedduu Oromoo baybayoo magalle kaloo mudhii soonsaalee maani jakulee maani jakulee. Duba ana maaliif as na fidde? Maqaa keetii fi haalli ati itti deemu jirtu takkaa miti. Ani maaliin si taheeti ana gubbaarraan dhalaa akkana? Ati homaan taane garuu. Rubuu kiyyaa hin geessu bara. Siituu rubuu isii hin geenye. Maqaan kee Hanaani. Hanaan taatee garuu Hannaan biyya hunda balleessite. Wanni akkanaa sirraa hin deemu. Waan uffatte ni agartaa? If fakkaadhu. Kottu. Leensaa jaamti. Haay. Laal akkuma maqaa isii isinis leensaadha agartee. Akkamiin bareeddu? Hinaaftu bututtu. Dhiirtis malee dho'amsee ta'e. Dhiirti bashbash sagalee haadha duuba ciise. Akka isin fedhan qaama fitirraa osoo hin harkatan osoo jiru bultii. Ani immoo waan irraa hin harkadha jee. Maali sa'a sana kana bilbiluu waan haa bilbiluu irraa inumaa. Hello. Hello bareedaa kiyya. Haay hattuu tiyya akkami. Haay maal godhe? Ana haayilii qabu. Ana haayiliin tiyya karaa na gowwoomsite. Gurbaa na jaan deemu maraachite. Ammoo maraataa kamii wajjin wal lolchisu deemta. Maraataa maali? Ni dhageessaa. Maraataa barbaaddadhu. Maraataa biraa barbaaddadhu. Ka gowwoomsitus barbaaddadhu. Nageetti wulii booda. Anaa fi ati. Anaa fi ati. Adda baanee nageetti. Natti illee hin bilbilin. Wayya. Har'a guyyaan idaa kun guyyaa kiyyaa miti. Kaanis si fakkaadhu naan ja'a. Kaanis silkii na cufa. Anaatu karaa sirrii irra hin jirre moo maali? Fakkaadhu. Eenyuun fakkaadhaan? Nama biraatiin fakkaadha?